Baajaaji illee dhabee. Ee ee bade bade coggaarraa kiyya wallaan. Ee ee amma bakka biiroo seenaara ee. Ishi ishi sii dawwalaa ko. Maani mattaawaqa moo paaspoortii moo makiinaa moo feeru moo haarawa moo kamiin barbaadda? Intala astoofurullah maal abboo? Osoo hin beekin maqaa jijjiiree laata? Ambee intala bee. Ee. Hundaafuu bakka sii bilbilaame. Eshi bilbila wayitiin narra seenaa. Mangisti Arabaa nooraa nooraa. Akkam jirtan? Mee maal barbaaddan? Lafa duwwaa barbaaddan moo fooqii barbaaddan? Konkolaataa barbaaddan? Wuy baajaajii aadaa isin baajaajii iyyuu yaabbattan. Konkolaataa barbaaddan moo V8 barbaaddan? G plus 1 barbaaddan moo? Masgiida biratti ilaalaa isin sheekotaa fi masgiida biratti. Yoo kan qeesii illee jiraate beete kiristaanii biratti mana bareedaa isaatu jira. Mee maal barbaaddan? Eshi mee isinii bilbilaa. Isinii bilbilaa. Kastamari dhufeera. Eshi. Ee eshi. Hello? What is your name? Ati anumma akka ta'a. Rabbii kiyya ooftee ooftee faranjii naffitte. Afaan kanaan beastanaagaduu dhiifneerra. How is your life? Eh, maal jedhaa arti? Eh, laftiin jirti. Laftiin jirti. Eh, atama kaaree meeqa barbaadda? 140, 500, 700 haga barbaaddeen jirti beektaa? Wow, wow. Our, comes, our country is very most beautiful. Eh, Richiiti illee dheekkattuma tokko isaa turre sargii irratti. Eh, ajaa'iba waan si garramu amma sargii baay'ee hojjannaa beektaa? Wow, wow. What is up? Dheengadda appilii nyaadhee ture. Egaa amma aappi sanii fi appilii nyaadhee ture. Amma mee maal si gargaara mee maal badii badaanummaa akka ta'e. Amma bareedduma tana roobni dhaara. Maal jedha beektaa? Ilmoon namaa biyya irraa hojjetamteerti. Roobni kun akka sin jijjissine xiqqoo akkana akkana ta'e. Qoo isii dhaga. Ee bada diyaaspoora dooraaluma takkatti hidhatuma appoostorra osoo silaa suuqii takkatti naa dhiyeeffatte. Taayam. I want to go. I want to go rich. Amma wanti ati jedhaattu kun naa galeera jedhe. Garuu angooba zimaa beekta. Angooba zimaa. Amma mee maal barbaadde ati? Dhiirsa barbaada. Dhiirsuma kanaaf amma afaan Ingiliffaati asii appoostoo araadaa dhadhaare sii dawwalaa kun. Abuu kiyya. Xiqqoo asumatti na eegi iccitii biyyaati bakka biyyaa. Abba wallaa du'aayin ta'e hojjeerti. Hojjeerti dafii kootu. Nama akkamii isaa sii fideera seete lookoo bareeda beekee nama kana ilaalaa yoo akkana dhaabatu. Badee badee dafii na koottee biiroo jira. Eshi sanyi dhiirsa barbaade itti haadha tiyya. Maqaan kee eenyu? Kennaa. Ambee Toomiin Dajeerii faasisee. Eshi umri ayii xiqqoo ijoollee intalaa umriin himattuu dhiise. Eh meeqaan sii qabu 13 sii qaba. Bifa magaala. Afaan Ingiliffaaf afaan Oromoo xiqqoo caccabsaa. Hojjaa isallee umrii olii waan daangessuuf jecha qaallichi akka ta'e laata bilbilaan kaasu. Oluma seene dhaaraabe. Ila kunoo jammare waan illee. Yaa anaa jiraatu jirta. Nama wayii na seeta qimamii namaa. Italiinoo. Dhaliin hin jiru ilaala amma amala kan kee tolchi jaartii sii argeera dhiyeenya kanatti waan hundaa wilii asirra farramta. Jaartiin taa akkam garuu? Argaa jirtu kasa bira akkanatti taa'ee jiru kana. Oo, isin yoo ilaalu umrii 45 hin geettu. Astaghfirullah lazim, maal abboo, gaafa deettu haati an bira jira. Maal yaaddeeta? Mucattiin ganaa daa'ima wama takkaan beektu. Intee. Ati maal jedhaa artaati birrii kee argachuudhaaf moo ani umurtii umuramu nyaatti umurii waggaa 45 tan ijoollee 20 ol argachuu barbaadu, maal ati kan dhalan akka tooftaatu? Waan argatterre galateeffadhuu, sii dabalaa jedheeraami. Yoo hin taane isii fuudha, alhamdulillah, rabbiin kabraa sii dabalaa ta'a. Eshi. I this is jars. Okay? Jars is shillimi, shillimi, shillimi. Papa. Papa. Maatii qabdaa siin jedhaan. Maatii qabdaa. Saddeet qaba. What is your name? What is your name? My name is Kinase. Xixiqqii deebiftee booddee. Wanti siin jedhaartu yoo akkana si ilaalu kana baay'ee tokko natti tolteerta. Argitee miti? My name is jetteemi hin beektu kaati. Uqatii hin qabdu. Yooma akkana si ilaalu kana baay'ee natti tolteerta siin jedhaarti. Sobaarta moo naa rabsaarta? Waan naa rabsaartu na fakkaataara, dhuga manatti himi, maalo maalo, qarshii hanga barbaachisiifan dabala. Yoo baradhu jedhu waan aami badaan. Yoo tamaarii jedhu waan aami namni badaan. Anuma akka ta'a. Maa jedhaarta tamaadha tiyya. What what? What? Anyway. Maayikii bishaan itti guute. Maayikii bishaan guute. I love you. I love you. Jechatti tana qaanaarra dhagayeera. Dhagayeera, qaanaarra dhagayeera. Wanti isiin amma siin jetteertu barbaachisaa taanaan boru ganama ni kaa olii hin danda'u. Is this what is your name? Maal siin jedhaatti beektaa? Waan na bira teetteef hedduu hedduu natti toleera. Hin ammatin kaa qooyi. Yoo muulii farramneerra. Amma ilaalaa yooma akkanattuu be wallaa billa osoo isin lamaan beesinaa wal wal fuutaniiti ijoollee chokoleetti chokoleetti bedeettan. Badee badee, anuma adda ta'a. Ayii, maali dhaartaadha tiyya? What what? I love you, Becca. Ati kun kanumarratti likkifti si dheera. Jachuma duratti isa irra deebite, waan na bira teetteef natti toleeraa si jedhaa. Maqaa tatti duratti itti himeera. Dura itti himeera. Ati maal qaaqaa? Abbaa si sobaa waan. Wanti isin qaaqaartu kun anka jedhu haqa na'iin jedhanii si erganiira immoo dirijjitii kiyya asii cobsiisuuf dhufteerta moo? Si sobaa wanta itti mamlulu sirrii miti, asii jaaladhedha. Siika kana mara nagaan diyaasporaadha jedhee tanee mana Si maa fedhee dibe? Tamana shaayiititti illee si fixe, tamana goorgisitti 0 0 4 tabayyanati illee naa deebise, tashaa illee naa deebise, taganama caatii qamaa naa fute, nama maraa naa deebise, naa deebise. Taraa sheekaa naa Hussein qo'ata as gabbaaya. Eeba. As gabbaaya. Ana maafa Oromoo beekaa naan jedha artaati. Itti deebite bee yaa jettee beeyati. Yaa jettee. Een beeka, afaan Oromoo sirrii beeka. Fadhaa galatoomaa jennaanii meeshaa takka illee nu kennaafi. Galatimaan ammallee as.